Iimaanni qalbii teenya keessaa godaanuutti hin beeynu. Qomti teenya nu dhiphachuu, nu rakkachuu, sa'a 24 gammachuu dhabuu. Yoo qabeenya qabaates numa hiraara, gaafa dhabes numa hiraara, fayyaa dhabus numa hiraara, fayyaa qabaatus numa hiraara. Mallattoo nama iimaana hin qabneetirraahi. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam al-mu'minu je, nama mu'minaati jechuun alladhii ya'lafu wa yu'laf je, isa nama jaalatu, namninis isa jaalatu sani. Walaa khayra, khayriin waan jirtu fi man laa ya'lafu walaa yu'laf, ka namas hin jaalanne, nama numa jibbu, nama kana qoorrifatu, namarraa nama qomtisaa waa dhiphootu jira duba. Waa xiqqishuma gartee obsa namaa hin qabne. Nama tokkollee ba'achuu hin danda'u. Li'annahu keessisaa cinqataa, inni lubbuma isaatiin waliinuu siraaca jira, lola lubbuu isaatiin wajji eegalee jira. Iimaanaa qalbii keessaa godaane, shayxaanaatu itti guute. Nabiin alayhi salaatu wassalaam isa qomtisaa keessa Qur'aanni hifziidha muraasnillee hin jirre kalbeeytil khariibi je. Akka mana oneetii je. Manni onee beeyladaatu itti gala. Takkaahuu yoo cufaa jiraate ni onaa jechuudha. Onaa jechuun dhukkaahee carqaawee itti galti, wanni itti galtu duba. Nabiin alayhi salaatu wassalaam namni mu'minaa isa nama jaalatu sani. Ka namnillee isa jaalatu sanii. Namni nama hin jaalanne, nama namnillee isa hin jaalanne khayrii hin qabuu jee. Akkana jechuun namni qomti isaa banaa hin taane, namni qomti isaa dhiphoodha, khayrii hin qabu jechuudha. Li'annahu iimaanaatu qoma isaa keessaa godaane duuba, obboleeyyan kiyya.